Itoophiyaa keessa jiraachuuf dirqama dubartii cimtuu ta'uu qabda. Biyya Arabaa hojjetteef dhidhixxee bareeddee biyya keessatti galteef jireenya gaarii jiraatta jechuu miti. Egaa shama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartansiiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa waliin teessan erga biyya galteellee takka manatti hojjetti, takka alatti hojjetti, takka hojii hojjetti. Egaa gadi taa'uun hin jiru hojiidha jechuudha. Shamarran jechuun ogeettiidha. Ogummaa isheetiin immoo dirqama jiraatti. Kan asitti amma gingilchaa jiru xeefii immisii jechuudha yookaan immisii midhaan nyaataaf ta'u isan qopheeffachaa jira. Xeefiin immoo hin calleeffamtu jechuudha. Hundi keessanuu ni beektu ni gingilfamti jechuudha. Inna haala kanaanii hojjenna. Asumarraa viidiyoo kana keessatti wanti ani jechuu barbaadu shamarri kamiyyuu jechuudha dubartii ogeettii ogummaa mataa ofii qabdu kan jireenya ofii beektu maaliif akka jiraattu gaafa bultii ijaarratti immoo jireenya ishee san akkamitti akka jiraattu innaante silaa waa namaan jechuun dadhabdan immoo qamisii fi surree maa walirraan kaawwatte akkanaan hin jenne jalqaba irratti natti qorree jennaanan haala kanaan kaawwadhe jechuudha malee waa biraatiif miti. Inna akka lunni kiyyallee immoo nan ciccinneef jechuudha qilleensi na argate luka koo akkana kukkunneefan kaawwadhe kanaafuu viidiyoo kalecha gadhiise irratti koomentiin hedduu barraa jira isaafis deebii gahaa isinii qabadhee dhufuuf qophiirra jira jechuudha. Asumarraan gara viidiyoo kanaatitti yeroo isin dabarse jechuudha shamarran biyya Arabaa baay'ee nama sa'aatii kanatti biyya Arabaa hojjechaa jirtan yookaan biyya Arabaa jirtanii jireenyi biyya Itoophiyaa fi jireenyi biyya Arabaa akka tokko yookaan haala tokkoon akka deemamu kasinitti fakkaachuu jiraachuu dandeessu jechuudha. Maaf akkanan goone maaf akkasin goone maaf akkanan goone jettanii koomentiidhaan wantoota garaagaraa ijoolleen barreessitan baay'ee keessantu jira. Garuu immoo haalli jiru biyya keessa jiranii fi biyya ormaa jiran garaagara. Dirqama jireenya biyya ormaa asitti illee jechuudha jaarsi kiyyaa alaa dhufe jechuudha yeroo inni alaa dhufanii kanan hojjechaa jira achumaan dhufeetti narraa fuudhee na gargaaraa jira jechuudha ina afarsaa jira sababiin isaa xeefiin karra guddina afarsaa barbaaddi waa baay'ee barbaaddi jechuudha ijoolleen baay'een beektan haala kanaan safeediidhaan gizee irraa afuufanii humni gara fuulduraatti ba'a jechuudha akka qamadii safeediidhaan suruu akkas godhu osoo hin taane haala kanaan jechuudha kan hojjetamtu xeefiin ni beektu jechuudha innaa immisiisan xumuree hojjedhee xumuree ergan jedhee immoo nama na gargaaru kan biraa hin qabu waan ta'eef kophuma kiyyaan hojjedha waan ta'eef amma immoo asitti kasalan qabsiisaa jira jechuudha misaa irbaata hojjechuu kan barbaada lafti galgalaa jira waan sin garramu guyyaa kan immisii qopheechaan ture amma baay'ee dadhabeen jira baay'isawwee osuman dadhabuu immoo dhufeen kasala qabsiisaa jira shamarran jechuun akkana ogummaan ishee takkaachi fiiguudha takkaas fiiguudha takkasan hojjechuudha jechuudha kanaafuu biyya keessatti illee hojiin akkuma biyya Arabaa saniitti malee wanna biyya Arabaatii gadi jiruu miti jechuudha. Isiniif galee haalli jiruu Itoophiyaa fi haalli jiruu biyya Arabaa garuu garaagara. Maaliif achitti wanti hundumtuu guutuudha kwaalitii ta'eeti kan argattu. Asitti immoo kwaalitii ta'een argattu. Amma ijoollee baay'een achi teessanii wanta adda addaa barreessitu maaf akkasiin goone maaf istoofiif fayyadamne maaf akkana goone jettu. Itoophiyaa keessatti ibsaanuu yoo badde hin deebitu jechuudha. Waan sin garramu amma ibsaan hin jiru sa'aatii kanatti sababa ibsaan hin jirreef immoo dirqama kasala qabsiisuun qaba. Kasalli kiyya immoo aaraa qaba waan ta'eef aaree alatti yoo xumurate malee manatti hin galfadhu jechuudha. Guyyaa tokko manatti yeroon ibidda qabsiisu alatti qabsiisii is jalaa gurraachessattanii ijoolleen baay'ee barreessanii jirtu. Ani alatti qabsiisuu warraallee guyyaa san baay'ee bubbeen ni jira. Gizee bubbeetiin immoo kirbiitiidhaan yoo qabsiistu kirbiiti sus jalaa dhaamti malee siif hin qabattu qabsiisee ka'ee tanan kasala alatti gadi baasaa jechuudha. Akkasi malee akkuma argitetti Itoophiyaa akkuma jireenya biyya Arabaa san wanti hundi guutuu ta'ee nan argadha jettee Itoophiyaa keessatti argattu istoofiiwwan guutuu ta'e yoo argatte ibsaan immoo guutuu ta'e guyyaatii barbaadetti siif hin argamu yeroo hundumaa akkam barbaadetti jiraadha jettee gaafa yaadde birriin qabaa akkam barbaadetti jiraadha aga feete birris yoo qabaatte jireenyi immoo akkasitti sin jiraachiftu jechuudha. Asitti immoo shunkurtii kiyya murachuun hedee dudda hidhachuu hedee tana shaashiif irraa darbe akkuma jaartiitti tan hojjechaa jira jechuudha. Inna kana fakkaata jechuudha shamarran keenya gizee biyya Arabaatii galtanii ogummaa keessan qabaattanii dubartii cimtuu taatanitti
Itoophiyaa keessa kan jiraachuu danda'u dubartii sirriitti cimtuu taate bakka biyya Arabaas gaafa hojjettu sirriitti cimtuu taate malee dubartii birrii qofa ilaaltee birrii nan qabaa kan barbaadettan birrii qabaattee maallaqa qabaatteef akka barbaaddetti jiraachuu hin dandeechu tasallee sababiin isaa amma birrii nan qabaa nama sobbiratti qaxaree nan hojjedha yoo jette namni ati qaxartu sunillee akka ati yaaddetti siif hin taatu keessattuu daa'imman Itoophiyaa keessaa jechuudha nan ergadhaa akka san godhadhaa kana naa hojjettii sarraatinyaan qaxaradha jettanii warroonni achi teechanii waan dhibba yaaddan jechuudha namni isin qaxarattan sunillee akkasi yaaddasanitti isinii bahuu dhabuu danda'a ijoollee Itoophiyaa keessa yoo ajajattuyyuu ofirraan garagartee silaalti jechuudha kanaafuu dirqama ogummaa kee ofuma keetii qabattee galtee biyya keessatti hojjetachuudha jechuudha kanaafuu maallaqa qofatti amanuu osoo hin taane ogummaa mataa keetiitti amantee gara biyyaa galuudha gaafa gara biyyaa galte immoo akka rakkoon takkas hin mudanne yoo barbaadde ofitti amantee cimtee hojjetachuu qabda isin jedha waleen techan ka haala kanaan gara sinibitti qabatee fi gara naashunkurtii ishii murachaa jirti haala kanaanidha kan ishiin hojjechaa jirtu Itoophiyaa jechuun haala kanaanii jechuudha inaante warroonni addaattanii faranjii fakkaatanii Itoophiyaa keessa jiraatanii uumaa akkana jirta warroonni namaan jettan gaafa biyya galtan lama hin bultan jechuudha yoo gurraachiftan anamma gaafan galu jechuudha namni hedduu walee faranjii taatee galtee addaattee galte naan jedhaa turan jechuudha torban tokko hin guunne jechuudha bifa Itoophiyaa yeroo fudhadhu maaliif jennaan waan ala gadi baanu waan qilleensa keessa deemnuuf qilleensi akkasii kukkutaas akkasii gurraachichaa akkuma si godhu iyyuu hin beektan jechuudha kanaafuu biyya Arabaa teechanii waan baay'ee hin barreessinaa isin jedha natti galgalaa'ee dafee hojjechaa jira kana fakkaata Innaa haala kanaan jechuudha shamarran jechuun ogummaa qabdi isiniin jechuu jaaladha yeroo hundumaa dubartii cimtuu ta'a waleen techan haala kanaan jechuudha akka kan ishiin hojjettu biyyallee galtee ogummaa qabaachuu waa baay'eedhaaf nama fayyada wanni isiniin jedheef kanuma kanaaf isiniin jechuu jaaladha kanaaf gaafa biyya ormaa jirru as jaanni biyya ormaa gaafa jirru fi gaafa Itoophiyaa galle immoo garagara jechuudha ibiddi kiyyallee haala ajaa'ibaatiin naa qabatee jira distii kiyya sirra godhadheera hojjetachaa jira isiniin jechuu jaaladha waan wajjin turtaniif galatooma laayik sheer gochuudhaan beesa sinin jenna bye bye